Rabbi gattaa Awala lallaqi. Haa gattaa waan isin jiru dhaqee haa rabbi si godhesi. Awala. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Galtee? Gaya ummaa nagaa. Amma eessa kana turteeti? Qalmeetiin barsaa yoo hojii bira dhaqee Ayyee. Achi qalmaan walee amma dhufin jettu. Ayyee. Nagaa qabdee siin nagaa. Kunoonni jira akkamitti jirte? Maali jedhee almaayaa sun goon isaanii kan gallu almaayaa wajjin gaata. Eessa jiran? Isin almoo kala kala kan irratti godhe. Yaa ani biyya asitti nagarree hin dhufne asii. Akkamitti almaayaa wajjin jedhee isaanii mana keessa gabbee gaddiin wajjin godhe. Nagarree dubbii fi inta qabdeen deemni ati ilma derderaati. Wayi. Maaliin dubbii inta qabii waan kana keessa Yaa ilma kiyya gattaa waan akkanaa tanan dubbatini. Goon baarii ijaartii nama malee tan dubbatu tura. Hin agarree gubbaa irraa gabbuu egaa boonsaa boonsaa ijaan olini. Wayi. Inni kaan namaa qabdu jala deemtee kun gubbaa jala rarraatee kan jedhu. Laa Maaliif gurbuma kanaaf? Ati gateetti mee du'aa tanaan seenini mee gata jette ilma derderaati ati baan gattaa. Dubbiin taatini. Nama guddaa waan dubbii kana keessa seenii hin jedhu jaartii namaa mucaan kun. Yoo jaartii sababa taatu kan biraa fuusin malee. Waan inni jaare kana hadda. Mootiin tijaan kan biraati. Laa hin dhufne si. Mucaan kun baaragiidha mucuma kana dubbii mucaa kanaa keessa seenii hin jedhu guddaa An keessan luqaan guddaadha. seenne. Keessan seenne. Galtaasaati yoo keessa biraa fuusin nama nama jaartii mucaa gargaaree waa cufa guunee jaartii namaa immoo jaartii namuun fuune mucaan kun wal jaalatanii bakka kanatti wal jaalatanii. Du'ame waa'ee kanaan dubbatini. Seenaa. Oseen. Gosa Oseen ta'e. Kota. Eessaa qaqqee saree fuutan? Asirra isaan waliin bira qabee jira. Isa jaartii nama jabbii deemte dhummaa dubbii kana irraa dhaabbadhaa hiyyeetti fiddeetii nama guddaa tan hin qaamne itti reeyte dubbii kana. Isi gaa warra miidhagee waan rabbi si godhesi. Maaliin si qaanii isa waliin tabidaa si fuusinaa yoo si jaalatte kun tabidaa si fuusinaa. Dhummaa sun immoo waliin jibbee jira manuma kana amma kana dubbiseessanii. Eegalmee kutaa. Atis ilmaa bootii jaati. Atis ilmaa bootii jaati. Kan qophireessa jaattiin si ilaala. Ati yoo qophireessa kiyya ilaaltee waan ani dhimmamuuf naaf hin dhimmamne maali faayidaan? Ani siin jaaladha akka biraa siin kabajaa waan fedhe siin godha. Ani akkuma obboleessaatti si ilaala. Ammoo bakka jaartii namaa kanatti ani hin dhaqqabu jaartuu namaa kana. Annumaan maqaa jaalatti malee. Jaarsaa fi jaartiin wal fuudhanii adda bahuun nurra Ati dhimma ati hojii nu qaanii jedhamu. Nurra kan dhaabbatu yoo. Shanyii fi keessan ilmoon jalloo hin jiraannaa silaa walitti akkana hin jiru. Aboo riiqaa kudha naa qabaattu riiqaa jaarsaa turraa buusaan Yaa rabbi iji karaa miira nyaata. Amma yoo qotu gattaa yoo. Haa gattaa waan isin jiru dhagee haa rabbi si godhesi. Gattaa waan isin jiru dhagee fudhu mee. Haa dhagee fudhu haa. Haa rabbi yaa rabbi iji waan isin. Waa kan jettan waan Wanta gurbaan kun duraanuu dubbii lafan kaa'uun siin jee. Ati obbo karaarra galte maa karaarra maqin. Aboo ani isaan argee kun nuti naa jeen dhufeen arkee ogu. Ni akkami gaafama qotee. Akkam hayyee akkamtu mala. Amma laala boo inni waan fedhe sanaaf hojii. Ammoo gaafa aayyoodhaatu waan kana keessa jiraa jee inni Ani dhiyeessisan hin ajjeesu taa'an. Akkuma keessa turte. Gosa naaf inni ammaan tanaati kan goonan beekaa. Siin baanaa boo kanaatti rakkatin waa hundaa'u furmaata rabbii jira jii. Kalaas waan kana. Amma mee kamiin taa'an jee bar gurbaan faradduun kun ol seenee mee Hin dubbatu. Hin dubbatu mee haa dubbatu jenaarii isaa. Maal dubbanne ni dubbata. Oo yaa fi maatii ummaa nama tanaa jalloo. Ish. Amma haa dubbatu mee naa dhiisa. Maamee akkamumaan taane mee akkamumaan ta'a gurbaan kun dubbii lafan kaa'uu mee akkamiin ta'a yaada kiyya mee akkamiin ta'a jee. Nama dhufeessu jaasii wajjin isin asiin itti itti Ani fadhu nam tokko walii nam tokko akkanatti hin dubne. Hin deema. Namnummaan dubbii tana kan qabu. Amma hin deema ta'e yoo raas warra jamaaliin keessi yoo warra jamaal isaa fayyaasan beekame Hayyee. kan tasan yoo isin keessa erbe amma yoo inni waa haase anaa fi isa ji gabbeetiin mee karaa inni deemuus ilaalee waan akkanaatiin itti waywaadha yoo na dhagee itti waywaadhaati. Nu sallisuuf kee micaani. Kunoo amma eessaa jee ati nama guddaa naan jee. Yaa rabbiin naa jiraate abo inshaallah ati rakkatiin waan hundaaf oolu dubbiin sirriitti. Laala ammaan tanaati abo mi'a nama kanaa jiiti. Garuu gaafa ani sii fuudhe qaaniin takka illee nu kaaftu beek hanqumaan ani sii fuudhe qofa wajjin itti rakkadhu ta'e. Kalaas kana booda anuu siin hin ga'u Illimaa seenee bara amma illimaan seenee bara illimaan seenee. Hin dubbatan abo yaa yaa booda rabbi furmaati yaa fi. Ani nituma kana mana kanatti hin galchuu wayi inni dubbii takka dubbatu mana kanatti hin deebisuu dhageesse. Asumatti sun. Amma akkasii keetiin deemameeti. Beeti biyyaa kun ka'ee gabbee ijoolletti waa haasaa ka'ee. Deemi akkuma baasin an nam tokko hin fadhu. Hin fadhu nam tokko. Nam tokko kan si dhufe. Eewwa nam tokko. Wajjin haasa'in waan akkanaa nama si dubbatus waan akka irraa qaban qabu loliinu. Eewwa hin Akkamitti inni waan dubbatu akkanaa godhe jettee? ati achuma jabeessi hafuura takka hin baasin. Inni kamii waan akkanaa jira gabaa jettee loltaa oote yoo ta'e. Mee deem nagaa annaa gali deem mee nagaa annaa gali. Yallaa yeeboo. Wayni caaba radduu kana duruu mataa dhaabii anaa dhufee mee akkamiin taayyee mee kama akkamumaan ta'a. Mee akkamiin ta'a. Amma kun ofii ji'a kuteeti. Namaa waliin nageessee mee akkamiin ta'a. Akkiin dubbadhu hin jirtu ani fiifuu nama du'aadha. Nama jiruun du'e waan hin dubbadhu hin qabu jiruun du'eeti. Waan hin dubbadhu hin qabu kaan ta'u hin beeku. Mee narraa dhiisaa mee kunoo.